Akkuma agartan kanaa mataa kootti muuzii hanqaaquu roob yookiis immoo maal jedhama zibaaxii kanan itti dibee erga itti dibee ka'een irra miicaa jira jechuudha. Maaliif faayidaa guddaa qaba warroonni mataa keessan akkanatti itti fayyadamne itti fayyadamaa isiniin jedha. Maaliif tokkoffaa kabubuqqa'uun dhaabbata, lammaffaa isa jajjabaatee hin laaffisa, sadaffaa ammoo matama keessaniif iyyuu baay'ee bareedaadha isiniin jechuun barbaada. Hedduu takka bareedaadha. Ashama harka fuunee akkam jirtan irra keessanii ani nagaatti. Afurratti hidhadhee ka ergan dibee isaatii tokko irra tursee irraa miicee booda kunoo akkasitti bakka lamattan hidhadhee ka'ee baay'ee das nama jedha. Yeroo itti dibatanii namatti hin tolu. Yeroo dibatanii ka'anii ofirra tursiisanii miiccatan baay'ee das naaf tura hin gammada. Asitti immoo kunoo itti dibachuuf kanan qophaa'aa jira jechuudha. Itti dibachuuf kanani matittiin koo saphiidhaan jettanii baay'ee sana barbaaddu, baay'ee sana amaastu. Warri mataa yabbuu garuu dibata baay'ee illee sin barbaada maashaallaadha. Mataa yabbuu immoo hawwaatuma beektatuma jettanii immoo kunoo amma itti dibachaa jira. Asirratti gaa tola hin bareedanii. Tuma fooliin isaa namatti hin toliin iyyuu tola waan hin bareennee fi ittuma laqallaqa nagala akkanatti jechuudha. Baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuu fi xiqqoo fooliin isaa namatti hin tolu malee warri shittoo jaallatan shittootti racaachuu dandeessu. Akkanatti itti laqallaqadhee baay'ee qabbana. Akka nama haati dhufii dhadhaa nama dibduutti baay'ee namatti qabbanaa jechuudha. Matittiin koo garuu haphiidha beektanii nan ibdus nan tursiistus xiqqoo mishittus nan gaha. Kun asiin dibee asiin keessa baati. Baay'ee bareedaadha dhugaa dubbachuuf. Gizee baay'een itti fayyadamaa ture. Jalqabaa goddanyaa koo tokko akkanaan itti diddibatti baay'ee mataa ishee lallaafisaa ture jechuudha. Ishirraa argee itti fayyadamee baay'ee na tajaajilee jechuudha. Buqqee mataa keenya keessaaf illee baay'ee bareedaadha. Tokkoffaa keessuma akka mataan keenya buqqa'u. Laaffisallee buqqa'ullee dhaaba. Warroonni furfurii qabdan isa sumaan itti fayyadama. Furfurii yeroo baay'ee narraan fagaatu. Garuu margan diddibata ofii kiyya hojjetadhe itti fayyadamuu jalqabee galata rabbii dhugaa rabbii narraa himayyuu badee yoon jedhee nan danda'u. Mata kanarra hin jiru. Amma kun laasirraan akkanatti itti dibadhe jechuudha. Lamatittiin haphiidha kaa waan himneefi akkanatti itti laqallaqadhee jira jechuudha. Sani booda kunoo asitti darbee jedha. Namni iddoo sadii iddoo afuritti hira warra mataa yabbuu. Ani garuu idduma lama jedhu. Maaliif haphii waan taateef asii yoon dibe asiin keessa baati. Nan ibduma isaa gochuun isheellee jechuudha. Haphiidha waan taateef akkanattan ishee borroshee itti laqallaqadha. Galata rabbii amma naa yabbachaa jira dhugaa rabbii dura haphii beelebisee tokko ture. Amma garuu alhamdulillah na jechisiiseera. Kanaatiifuu yoo abbaan of jaallate wanti hin danda'amne takka illee hin jiru. Nama uumanii namatti lubbuu gochuu malee jechuudha. Namni hin danda'u jennaan hin danda'u maaliif hojjetu hin danda'u of murteessee waan ta'eef. Nan danda'a gaafa jedhame garuu wanti hin danda'amne tasa hin jiru. Nama tolchanii lubbuutti gochuu bichaatu dadhabama malee addunyaa kanarraa hojjetanii jijjiiramuunis dibatanii mataa ofii jijjiiruunis yaadanii jireenya ofii jijjiiruunis akkaataa salphaatti hin danda'ama jechuudha. Amma sitti immoo narra yaa'aa tun jaallatiin egaa maal godhu kaa tola waan hin bareenneef akkanatti ilan qabbanaa kannaan akkanatti ofirraa dibu immoo jechuudha. Dhadhama biyyatti dibannu natti fakkaate kanatti ishee borrosha. Abbaan of dirma abbaan ofii iyyee malee ollaan naman dirmatu jedha Oromoon hin naman maaku. Kanatti kunoo liqlaq godhannee jechuudha laa. Haal goonaree akkanatti bareedna malee gaafa of gannee ofiiyyuu of gannee nu yaadataree. Dhibban jiraannu birakkoof malee hin buutisanuu laala dira yabbina ishii kanaa dhaqu. Wayiitiin qullattiin immoo mul'atte kan.
baay'eedhas nama jedha dhugaa dubbachuuf anatti baay'ee tolee jira baay'ee qabbanaa'ee jira erga hin diddibachuu jammarillee baay'ee jijjiiraman argee jira itti fayyadama hedduutu akkasiin fayyada laasitti immoo narra yaa'ee lagartanii iyyii boxoboxamee no bakka yaa'ee tolan bareedanii gara naa kaameraa dura hin jirre akkanatti laqalaqannaanii innaan kaameraa dura jirus innaan jirres akkanuma uma jijjiiraman qabu. Akkasitti kunoo qirqirree godhee itti sukkuummadhee itti dibadhee garuu na ajaa'ibsiiste xiqqoo tokkorraa hafteen jettaniire kunoo akkanatti ammoo nu hojjette kuni muuziidha kun muuzii firee tokkodha muuzii kiyyaa waliin nyaachifadhee kun bishaataadha jechuudha muuzii nyaachisee giddu galeessisaa hin ta'u muuzii tokkoffaa yeroo caccabsanii yoo maashinii ta'e malee harkaan akkanatti hojjetachuuf mijatu. Kanatti ammoo keessa yabbuu baay'ee mataan kiyya sila haphi taate mataan kiyya xiqqoo waan ta'eef hin xiqqoomisee godhadha jedha baay'ees naman barbaadu bishaataadha of dadhabeera waan ta'eef kanatti waliin rukutannaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee namatti tola mataa namaaf baay'ee dastaa namaa kenna. Kanatti waliin nyaachisa gataa eetanii maaliif egaa of bareechuuf mataa kiyya qabachuuf waan hin ta'eef akkuma ofii garaan kiyya nyaata barbaadu mataan kiyyallee nyaata barbaada. Namni tokko gara masaatti nyaatee mataa isaa dhiiga jechuudha nyaachifanna maaliif garaan qabu egaa kan mataa isaa maal godhaaf miti. Sanii booda urgoo iddoo kanatti immoo urgoo itti dabaluu kan urgoon ishuma kanan nagaa. Mataan kiyya beela bisee waan taateef baay'ee nan gaafattu. Urgoon ishuma mataan keessa yabbu. Urgoo kana erga itti naqee booda waliin nyaachisa jechuudha. Maaliif dirqamadha. Baay'ee godheessuuni. Waan wal takkaa itti dibadhuufi kunoo akkanatti erga wal nyaachisee muuzii koo booda ila urgoo kootti dabaladhee garuu tirfiidha kun iyyuu marraati maaliif mataan koo haphii waan ta'eef makana nan barbaadu iyyuuti egaa qoobsee man itti dibadhaaf anaan karoora koo beektanii akkanattanii dibaaxii kiyyaa fi muuzii kiyya waliin nyaachifadha. Baay'ee das nama jedha dhugaa xiqqoo keessi koo kan hin jaallanne hanqaaquu kan hin jaallatu nyaachuusaas dibachuusaas garuu tolan bareedan kan wannuma jibban yoo itti fayyadaman malee tolan bareedan sila kana ta'eef nagaa immoo daganni nagaan isiniif haa ta'u lafa jirtan maratti akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyya rabbiin galanni haa gahu. Sinillee akka nagaa qabdan abdiin qabaa lafa jirtan maratti nageenyi koo isin haa qaqqabu. Yuutuubii koo sabskraayibii gochuu hin dagatiinaa walaa jajjabeessinuu walaa guddisnuu isiniin jedha. Asaatti goree nagaa dagadhee oole kunoo ammalaan qaqqoon illee naa cabuu didee jirtan baay'ee na amaase isuma diimaa kanan jibbaa hin jettan hiree ija maal godhu. Laman jaallatanii gaha ootuma jibbanii nyaatu osuma jibbanii nagaa jechuudha kakku garuu an firee lama kuni baqiidha ture jechuudha nan tokko nageessii garuu mataaf bareeda waan ta'eef hanqaaquun maasaan balleessaree ittan dabalaa jechuudha sanuu hoggaan cabsu lafa na jalaa buuti gaha iddoon barbaadetti bu'uu istee iddoo bira xaphatte eega danda'uudha gaachuu makaasni immoo itti fayyadame maaliifi erga murteessinee egaa jabaachuudha gaattu ittuma jabaachuudha sila ta'eef jechuudha akkanatti akkan dabalaan magaraa nan geenye laan qaqqee ittiin qofaatti kun ittiin tolle garuu kunumtuu mataa kiyyaa baqiidha waan garaan kiyya hin jaallanne ofirraa hafuusa itti dabala malee. Lafa buutii gaa kun warra dabartee jechuudha. Lahannaan akkasitti qixaan ishee rukutolan diddeela lafa qabbatte lagartan kottu guutuu sinaaf tolchiftati. Inuma dibatamta gaa guyyaan qeerra waan ta'eef
akkanatti gaatti rukunnee mataa keenyatti dibannaa. Maaliif faayidaa isaa waan barbaannuufi akkanatti xaqqamamna. Isinillee fayyadamaa, faayidaa qaba. Dhugaa dubbachuuf baay'ee namatti tola. Akkanuma haasa'uurraa erga mataa keessan kunuunfadha. Yoo abbaan of jaallate malee namni nama hin jaallatu. jettaniire kun akkanatti itti nyaachifannee amma kana booda mataatti dibachuudha.